Shamaa akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun qophii keenya torbanii sona diinagdeeti. Sona diinagdee keenya har'aatiin adeemsota dhaabbata telekoomii yeroo ammaa gabaa Itoophiyaa keessa seenaa jiru Safaarikoomiin wal qabatee tibbana dhagahamu irratti marii kan taasifnu ta'a. Marii kanaaf ogeessi diinagdee kaadhimamaan PhD kuma deebistaa miroo gammachuu keessummaa koo ta'ee toora irratti naaf argamee jira. Kuma deebis jalqaba irratti baga nagaadhaan deebinee wal argine baga nagaan dhuftee jechuun barbaada. Isinillee galatamaa carraa kanaa kennu keessaniif. Tole, egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork keessumaa dhaabbata kanaan wal qabatee tibbana komiiwwan bifa garaagaraan ka'an kaafnee kan ilaallu ta'a. Sana dura garuu dhaabbileen akkasii gabaadhuma Itoophiyaa keessatti seenuun isaanii gama diinagdeetiin hiiki isaanii qaban maalidha waan jedhu gabaabsinee kan ilaallu ta'a. Akkuma seensa irratti kaasuudhaaf yaale dhaabbilee telekoomii gurguddoo yeroo ammaa keessuma biyyoota Afrikaa garaagaraa keessa socho'an keessaa tokko kan ta'e Safaariikoom gabaa Itoophiyaatti seenuudhaaf tattaaffiirra jira. Yeroo ammaas bu'uuraalee misoomaa tajaajila telekoomii kennuudhaaf isaa dandeessan garaagaraa Itoophiyaa keessatti diriirsaa jiraachuu akkasumas hojjetaa qacaruu darbees immoo ejentoota waliin hojjetu filachuu irratti kan inni argamu. Dhaabbaticha beeksisuuf hojiileen eegalamanis bifa garaagaraatiin itti fufanii jiru. Yeroo dhihoottis gara tajaajila telekoomii fi kanneen biroo kennuutti akka cehutu eegama. Tibbana immoo dhaabbata kanaan wal qabatee komii guddaatu kahaate kan jiru. Keessumaa dhalattoonni Oromoo, aktiivistoonni Oromoo adeemsa dhaabbatichi irratti argamu irratti komii guddaadha kan isaanii dhageessisuu irratti argamanii. Adeemsi dhaabbatichi ittiin hojii eegaluuf deemaa jiru adeemsa loogiin guutamedha kan dhalattoota Oromoo diinagdee irraa moggeessudha. Hojimaata heera Oromiyaan ittiin bultullee kabaje miti. Akkasumas qooda Oromoo fi Oromiyaan gabaa biyya sanaa keessatti qabanillee kan dagatedha qeeqnee jedhu bifa garaagaraatiin dhagahamaa jira. Adeemsi kun ammoo dhaabbatichas ta'e uummata keenya akka hin fayyadneeruudhaan hatattamaan sirrachuu akka qabuu fi gaafachuu irratti kan isaan argaman. Kun ta'uudhaa baannaan garuu gara guutummaan guututti tajaajila dhaabbatichi kennu lagachuutti illee ce'uun akka danda'amudha kan eeruu irratti argamani. Komiiwwan tibbana irratti dhagahamaa jiran kanatti cehuudhaan dura jalqabuma dhaabbileen akkasii carraa gabaa Itoophiyaa keessa seenuu argachuun isaanii gama diinagdeetiin hiikni qabu maalidha waan jedhu yoo ilaalla gaariidha. Qophiin kunis waan diinagdee irratti kan fuulleffatu waan ta'eef akka ogeessa diinagdeetti akkamiin ilaaltaati dhaabbileen kunniin gabaa Itoophiyaa keessa seenuun isaanii hiikni diinagdee isaan uummata biyya sanaaf darbee biyyattiidhumaaf illee qabu. Maal sitti fakkaata? Dudduuba deebinee ilaaluudhaaf amma tajaajila telekoomii kan kennu biyya sana keessatti jaarraa tokko darbee fi dhaabbata tokko qofaa ture. Itiyoo telekoom jedhamuudhaan kan beekamu. Jaarraa tokko booddee carraan dinagdeen biyya sanaa multinational kaampaanii kan akka Safaariikoom isa amma eeyyama mootummaa Itoophiyaa irraa argatee tajaajila kennuudhaaf seene kana carraa jalqabaati. Foreign direct investment qarshii guddaa qarshii haga laayisensii masan argachuu qofaaf iyyuu miliyoona 850dha kan inni mootummaa Itoophiyaatiif kaffalee jechuudha. Kan akkuma sadarkaa jalqabaatti kaa'uu dandeenya. Qarshiin amma kana gama foreign direct investmentidhaan biyya sanatti qarshiin dhangala'ee inni guddaan yeroo jalqabaaf isa kanadha. Waggoota hedduu gara fuulduraatti dinagdeen biyya sanaa cufaa ture. Banaa hin turre jechuudha. Multinational kaampaanota idil addunyaaf gama kaampaanota baankii tajaajiloota garaagaraa kan kennan cufaadha. Closed door policy waan jedhuutu hordofamaa ture jechuudha. Waggoota darban keessatti. Amma garuu yeroo jalqabaa fi sababa jijjiirama kanaatiin kaampaanonni idil addunyaa biyya keessa akka galanii fi labsiiwwan garaagaraa, proclamationii garaagaraa, regulationii garaagaraa mootummaan fooyyessuudhaa fi Safaariikoom kun laayisensii ta'eeti operationidhaaf bara darbedha kan inni laayisensii argate Juulaay 2021 jechuudha. Juulaay 2021 irraati Safaariikoom kun heeyyama argateeti process irra jira, adeemsa irra jira, lafa qabachaa jira. Haga ammaatti kaampaaniin kun doolaara biliyoona tokkodha kan inni invest godhee jiru biyya sana keessatti jechuudha.
equipmentii garaagaraa importi godhee galchuudhaa fi laayisensii argachuudhaa fi walumaa galatti doolaara biliyoona tokko biyya sana keessatti investi godheera. Kanaaf qarshii guddaan kun garamitti dhangala'aa jira? Gara biyya sanaatti dhangala'aa jira jechuudha. Biyyi suni gama tokkoon kaareensii hard kaareensii kan jennu yookaan immoo sharafa alaa hanqina doolaaraa hir'isuudhaaf illee bu'aa guddaa qabaa jechuudha short termii irratti. Inni gara biraan faayidaa akkamii qabaa? Faayidaa ikoonomii akkamii qabaa? Faayidaa dinagdee akkamii qabaa kan jedhu kallattiidhaan carraa hojii uuma. Uummata biyya sanaa fi namoota professional ta'an skilled fi unskilled namoota baratanii fi namoota hin baranneef illee carraa hojii kumaatamaan lakkaa'amudha kan inni uumu. Kanuma Safaariikoom kana yoo fudhanne waggoota 10 dhufanii fi carraa hojii miliyoona 1.5 carraa hojii uumuudhaaf kan isaan karoora baafatanii jiran. Heeyyama isaan amma argatanii jiranii waggaa 15fidha. Waggaan tokko already darbeera. Bara darbee argatanii waan ta'eef laayisensii. Safaariikoom kun biyya sana keessa waggaa 15 dhufuu fi itti fufee jiraataa jechuudha. Itti fufee jiraataa jechuudha. Kanaaf biyya sana keessatti dinagdee biyya sanaa GDP yookaan immoo economic growth oomishaaf oomishtummaa biyya sanaa ni dabala. Fakkeenya yoon sii kaase Safaariikoom kun dinagdee Keeniyaa baay'ee transform godheera, jijjiireera. Fakkeenyaaf haga persentii 5 GDP Keeniyaa haga persentii 5 hanga 6.5ttidha. Waggaarraa gara waggaatti kan inni deeggaru. Kanaaf biyya keenyatti kaampaaniin akkasii dhufuun isaanii galuun isaanii waan jajjabeeffamudha. Bu'aa gurguddaa hedduu qabu. Carraa hojii uumuu, kaarensiin biyya alaarraati doolaarri kun ni gala. Shorteejiin hard kaarensi yookaan immoo sharafni maallaqa alaa kun xiqqaataa deema. Darbee immoo teekinooloojii haaraa fidanii dhufu. Teekinooloojii haaraa fidanii dhufu. Teekinooloojii kanneen akka boodara bal'inaan haasa'uu dandeenya. Kanneen akka digital financial servicii kana fidanii dhufu. Addunyaan immoo gara digital economiitti deemaa jirti. Darbee immoo gara cashless society qarshii baattee adeemuun hin jiraatu. Kanaaf faayidaa akkasii qabaa jechuudha. Dinagdee biyya sanaa ni guddisaa, akka inni guddatu godhaa. Carraa hojii uumaa gara teekinooloojii haaraa nuu qabatee dhufa. Addunyaa afaan akkanitti wal quunnamnu nu taasisaa jechuudha. Hawaasa addunyaa duukaa easily akka nuti interconnected taanu nu taasisaa jechuudha. Tole, egaa kallattii garaagaraatiin kaasuun ni danda'ama. Faayidaa dhaabbilee akkasii akkuma atiyyuu kaastee haa ta'uti dhimma tibbanaa irratti yoo ceene wayyanatti fakkaata. Egaa hojiin tokko uummataafis haa ta'u biyyaaf darbees qaama hojii sana hojjetuuf iyyuu bu'a qabeessa ta'uudhaaf kan danda'u yoo bu'uurri isaa toledha. Safaariikoom immoo jalqabumarraa kaasee adeemsittiin tarkaanfataa jiru kun dhaabbatichas uummatas kan fayyadu akka hin taanetu himamuu irratti argama. Adeemsi barootaaf uummata Oromoo diinagdee biyyattii keessaa moggeessuuf dhaabbilee biyyattii garaagaraatiin itti fufiinsaan hojjetamaa ture. Adeemsa Safaariikoom kana keessattis bu'uura qabataa jiraachuu fi ifatti mul'ataa jiraachuutu himamaa jira. Komii dhaabbaticha irratti ka'aa jiru kanarratti yoo yaadni ati qabdu maalidha? Adeemsi deemaa jiru kun uummata duraanuu diinagdee biyyattii irraa moggeeffameera jedhamee amanamu irratti dhiibbaan inni qabaatu maali jettee yaadda? Dhiyeenya kana torbee guuteera. Kampeeniin Tiwiiterii, Liinkidiinii, karaa Feesbuukii mormiin Safaariikoom kana quunnamee jira. Anis keessan ture qaama Safaariikoom kana kaampaanii godhu, against godhu. Kaampaaniin kun har'uma ka'ee har'a waan dhiibbaa Oromoo irratti geessisuu jalqabe ofiisaa miti. Maddi rakkoo kanaa iyyuu dudduuba deebi'a. Jaarraa tokko dudduuba deebi'a. Fakkeenyaaf Itiyoo Telekoom yoo fudhatte dhaabbilee biyya sana keessa jiran fakkeenyaaf imbaasilee idil addunyaa garaagaraa US imbaasii fudhachuu dandeessaa, German imbaasii fudhachuu dandeessaa, UK imbaasii fudhachuu dandeessaa, international organization NGO'n garaagaraa jechuudha. Jalqabumaa kaasanii balbala isaanii cufataniiti namoota muraasaan haxirameeti akka Oromoon ittiin seenneef dallaansa cufameeti jira. Safaariikoom kunis moodelii Itiyoo Telekoom modelii international organization biyya sana keessa jiran World Bank illee fudhachuu dandeessa, ofiisii kan Itoophiyaa jiru, IMFs fudhachuu dandeessa, Save the Children an jedhu jira. Dhaabbileen kun akka jiranitti qaama muraasaanidha kan isaan dhuunfatamanii jiran. Ani mataan koo Itiyoo Telekoom keessaa hojjedheera.
muuxannoon qaburraati kan hin arge ijoolleen Oromoo call center irratti ittifamu achi gadee. Call center irratti achi gadee ittifamu gara diviizhinii yookaan immoo dipaartimentii heediitti akka ol hin dabarre daayirekteerii akka hin taane chiifii akka hin taane gadi ittisu. Call center irra waggaa 5 waggaa 7 waggaa 8 kaa'u abdii kee kutatteeti akka ittiin guddanne professional irra akka ittiin siqne mooraalii keetti taphataniiti ittisanii si kaa'u. Safaariikoom kunis moodeelii isa sana direct fudhatee hojiirra oolchuutti seenee jira jechuudha. Safaariikoom kun amma namoota naannoo 1,000 qacaree jira. Namoota 1,000 qacaree jira dhuunfaadhaan. Ajantii immoo iyyuu ajantii 29dha kan inni qacaree jiru. Ajantoonni kun kallattiidhaan Safaariikoom irraatii ajaja fudhatu. Hoogganaan isaanii Safaariikoom ta'a jechuudha. Ajantoota kana keessa ajantiin Oromoo bakka bu'u, ajantii Oromoo bakka bu'u, Oromoo dhaggeeffatu, aadaa isaa kan beeku, afaan isaa kan beeku lama qofaadha jedhama. Isaaniyyuu dhiisanii bahuun isaanii waan oolan miti. Iddoon taane kennanii firuu waan ta'eef iddoo gabaan hin jirre. Kanaaf kaampaaniin kun moodeelii warra duraa sana fayyadameeti keessa jiru jechuudhaaf. Ajantoota lamaan kana kan isaan keessa galchanii kun Oromoon keessa jira jedhaniiti. Aangoo hin qabani lamaan kun. Resources hin qaban garuu maqaadhaaf itti fayyadamuudhaaf kunoo ajantoonni lama keessa jiru jedhaniiti keessa galchaniiti akkaataa kanatti uummata goyoomsuudhaan akka inni financial freedom hin arganne financial independence yookaan immoo faayinaansiidhaan uummati keenya akka of hin dandeenye discriminate godhaa jiru jechuudha. Hacuucaa jiru jechuudha. Inni kun akkuma idil addunyaatti ni jiraata. Corporate kaampaaniin maal godhu qaama hawaasaa tokko yoo gabroomsuu barbaadan yoo miidhuu barbaadanii sisteema sanaatiin fayyadamu. Systemic discrimination jedhama. Korporeetonni kun aangoo qaban fayyadamanii, faayinaansii qaban fayyadamanii, humna qaban hundumaa fayyadamaniiti garee hawaasa tokko akka hin siqne, akka hin jijjiiramne, akka inni qabeenya hin godhanne irratti hojjetu jechuudha. Kanaaf Safaariikoom kun waggoota 15 dhufanii fi Oromoo irratti maal diriirsaa jira jechuudha. Gabrummaa dinagdee. Ajantoonni kun sab ajantii ganaa qacaroo ofii isaanii. Ajantoonni 29 kun sab ajantan jedhamu jira. Darbee diileriin jiru, riteeleroonni jiru. Caasaan kun hundi eenyuun dhuunfatamuuf deema jechuudha. Ajantoota 29 achirra galan kun of jalatti abbaa barbaadan hiriirsaniiti hojjechiifatu. Kana jechuun guutummaan guututti Oromoon hojiidha ala ta'eera jechuudha. Wanti amma deemaa jiru kun gola Oromoo hundumaa seena. Akkamitti gola Oromoo hundumaa seenaa? Qotee bulaan keenyi horii isaa gurguree, lafa isaa gurguree, midhaan isaa gurguree, ijoollota isaa waggaa 17, waggaa 16 yuunivarsiitiitti barsiifachaa ture. Ijoolleen kun immoo baratanii ga'umsa barbaachisu qabaatanii bahaniiru, qophaa'aniiru hojii argachuudhaaf. Yoo ijoolleen kun hojii argatan ofii isaanii of jijjiiru, maatii isaanii jijjiiru ture. Qooda sanaa garuu sababa maqaa isaanii, sababa eenyummaa isaanii gaafa hojii galuu dhabanii maatiin Oromoo hundiyyuu directly miidhamaadha jechuudha. Directly miidhamaadha jechuudha. Maatii Oromoo ijoollee baratan kana qofaa otoo hin taane biizineesii xixiqqaarraa haga gurguddaatti baankilee fudhachuu dandeessa, dhaabbilee inshuraansii fudhachuu dandeessa, small and micro enterprise Oromoo harka jedhan fudhachuu dandeessa. Warreen kunis qooda kaampaanii kana duukaa walii galanii hojjetanii dinagdee isaanii biizineesii isaanii guddifatanii maal godhu jechuudha ni dhiibamu moggaatti dhiibamu. Maaliif kaampaaniin kun yeroo ammaa tajaajila telefoonii, tajaajila interneetaa fi deetaa qofaa akka waan kennutti fudhatee uummanni keenya hubachuu hin qabu. Wantoota gurguddaatu duukaa jira. Teknooloojii gurguddaatu kaampaanii kana duukaa biyya sanatti galuuf jedhaa jira. Teknooloojii gurguddaa, teknooloojii financial service garaagaraa kennan akkuma Keeniyaatti bara 2007dha. 2007 Kenya Digital Financial Revolution jedheetu eegale. M-Pesa jedhamu jira. Platformiin Safaariikoomidhaan laawunchi ta'e. Inni suni financial service Kenya keessaa maal godhee jijjiire guutummaatti. Akka isaan gara cashless society'tti jijjiiraman taasisa. Kanaaf iyyuu uummanni keenya akka hubatu kan hin barbaadu Safaariikoom kuni kan inni biyya sana seene tajaajila bilbilaa qofa kennuuf otoo hin taane, tajaajila deetaa kennuu, tajaajila interneetaa qofaa otoo hin taane teknooloojii gurguddaatu duukaa hiriiree jira. Waggoota 15 dhufan
uummata kana yoo amma jalqabanii keessa hin seenne waggoota 15 dhufaniif aarsaa nu kaffalchiisuudhaaf jira jechuudha. Yoo immoo amma harka keenya keessa galchanne ejentii keessa manajeroota garaagaraa keessa talent acquisition officeroota kana keessa yoo bakka qabaanne qaamni nu dhaga'u jira rakkoo keenya yoo itti himanne business owneriin Oromoo yoo dhaqee rakkina isaa itti himate qaamni isa dhaga'u jira dafee furmaata laataafi. Achi keessaati bakka bu'aa hin qabnu yoo ta'e dinagdeen hawaasa keenyaa gadi akka deemuuf irratti hojjetu jechuudha. Dhiibbaa irratti godhu. Kanaafiyyuu ammumaa kaafnee dammaqnee kampeenii jalqabame kana otoo waliin qoodiin ilaalcha siyaasaa qabnu otoo waliin qoodiin dhaabbilee siyaasa deeggarru ilaaluudhaan otoo waliin qoodiin faayidaa uummata kanaaf jecha waggoota 15 dhufaniif miidhaan irratti diriiruuf jedhuuf yoo harka wal qabannee kampaaniin kun ganamaa kaasee otoo lafa hin qabatiin akka inni sirraa'u irratti hin hojjetamne rakkoo ulfaataadha. Qabeenyi garamitti deemaa jechuudha? Gara qaama tokkotti deemaa jechuudha. Maddi isaa Oromiyaa keessadha. Oromiyaa yoo fudhatte persentii 50 ol GDP'n biyya sanaa Oromiyaa keessaa dhufa. Persentii 50 ol maddi elektiriksiitii biyya sanaa keessaa dhufa. Industirii gurguddaan biyya sana keessa jiru Oromiyaa keessa jira. Garuu qabeenyi biyya sanaa gara biraatti yaa'aa jira. Karaa systematic discrimination systemii fayyadamanii jechuudha. Systematikiidhaanii kan isaan uummata kanarratti hojjechaa jiran. Kanaaf dammaquu nu barbaachisa. Otoo inni lafa hin qabatiin, otoo inni hundeessaa gadi hin fageeffatiin irratti dammaqnee hojjechuudha. Darbee immoo kampeenii kun diversity and inclusion jedhu jira. Globaalii addunyaa maratti yoo fudhatte diversity and inclusion kun amantii garaagaraa keessaa namoota qabaachuu qabda. Neeshinii yookaan immoo identity garaagaraa keessaa eenyummaa garaagaraa warra qaban keessaa qabaachuu qabda. Akkasumas geographical irree diversify yoo goote fayyadamaa taataa jechuudha. Akka kampaaniitti akka business ownerii tokkotti iyyuu kampaaniin kunis eessayyuu gahuu hin danda'u. Saba kana dhiibee saba kana faallaa deemee eessayyuu gahuu hin danda'u. Seera naannoo sanaa kabajuu danda'uu qaba. Aadaa naannoo sanaa kabajuu danda'uu qaba. Aadaa hawaasa sanaa. Akka dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti United Nations Global Compact Initiative kan jedhu jira. Social corporate responsibility waan jedhamu. Social corporate responsibility kuni corporationonni maal gochuu qabu? Tokko finance mataa isaanii eeggachuu qabu. Financially secure ta'uu qabu. Bu'aa buufachuu danda'uu qabu. Lammaffaa immoo impact yookaan miidhaa isaan environment irratti geessisan xiqqaa ta'uu qaba. Sadaffaan immoo iyyuu conformity with social expectation, societal expectation an jedhu jira. Expectation yookaan immoo waan hawaasni sun barbaadu duukaa walii galuu danda'uu qabu. Sabni Oromoo maal barbaada? Oromiyaa keessatti afaan Oromoo afaan hojii akka ta'uuf barbaada. Qaamni kamiyyuu dhaabbanni kamiyyuu Oromiyaa keessa dhufu afaan Oromootiin tajaajila yoo dhiyeessee fi irraa bitataa irraa fayyadamaata. Kanaaf corporate social responsibility kun waan sadii giddu galeessa godhata. Tokko warra stakeholderii ta'an shareholderoonni profitable ta'uu qabu, bu'aa buufachuu qabu. Lammaffaan immoo environment irratti impact isaan geessisan xiqqaa ta'uu qaba. Sadaffaan immoo societal expectation waan uummanni sun barbaadu, waan uummanni sun fedhu guutuu qabu. Kanaaf kampeeniin kun jabaatee itti fufee akka Safaariikoom kun sirraa'uuf corner to corner ummati keenya irratti dammaquu qaba. Qotee bulaan keenya miidhamuuf deema. Business owneroonni Oromoo xixiqqaa hanga gurguddaatti baankilee dabalatanii miidhamaa qaama kanaa ta'u yoo amma irratti hin hojjenne even mootummaan illee miidhamaa ta'a. Mootummaan biyya bulchu mootummaan naannoo Oromiyaa yoo fudhanne kampaaniileen gurguddaan mootummaa challenge godhu. Qabeenyi isaan qabanii kan mootummaa caala. Fakkeenyaaf korporeeshinoota addunyaa kanarraa yoo fudhatte baay'een isaanii qabeenyi isaan qabanii baajeti isaan qabanii kan biyyoota hedduudhaa oli. Kan biyyoota hedduudhaa oli. Yoo baajenni isaanii garmalee guddaa yoo ta'e namoota hedduu qacaruu humna qabaatanii maal godhu qajeelfama mootummaan baasu qajeelfama mootummaan diriirsu jala dhaabbatu. Yooti kana godhi jette nan deemaa biyya kee gadhiiseen ba'a yookaan immoo hojjettoota kanan ari'aa jedhu isaan booddee gara jeequmsaatti deemaa jechuudha. Kana oolchuudhaaf mootummaan amma biyya bulchaa jirus ammaa kaasee nama achi keessaa qabaatu mootummaan naannoo Oromiyaas achi keessaa nama yoo dhaga'uu qabaate malee
isaanin iyyuu challenge godha. Isaanin iyyuu hojii hojjechuu hin danda'an. Maaliif confidential data saba Oromoo achitti store ta'uuf deema. Kanaaf mootummaan illee uummanni illee hundumtuu wal ta'ee kana dura dhaabbatee sirreessuu danda'uu qabaan jedhan. Tole akkuma deebis egaa rakkoo tokkoo fi bu'uurri inuma jiraata. Adeemsa Safaariikoom immoo egaa dhaabbata bu'a qabeessa ta'uudhaaf socho'uudha. Bu'aadhaaf dhaabbilee socho'an keessaati Safaariikoomi. Adeemsa jalqabumaan rakkoo keessa isa buusu kan akkanumaan lafaa ka'ee hordofa jedhanii yaaduun rakkisaadha. Dhaabbanni kun adeemsa kana keessaa akka seenu haalonni taasisan maalidha? Keessumaa uummanni keenya illee akka irratti xiyyeeffate irratti hojjetu kanan barbaadu. Adeemsi diinagdee keessa uummata kana moggeessuu bifa systematically irratti hojjetamaa jiru kun bu'uurri isaa eessadha jettee yaadda? Garamiin irratti xiyyeeffachuutu barbaachisa rakkoolee akkasii kun akka isaanitti fiinsaan hin mudanne gochuudhaaf? Rakkoon diinagdee Oromoon moggeeffamuu kun tureera bubbuleera. Seerri jiru, caaseffamni jiru Oromoo irratti hojjechaa ture malee Oromoof hojjechaa hin turre. Fakkeenyaaf yoo fudhatte sooressoota biyya sana keessa jiran top 15 richest person yoo fudhatte biyya sana keessa Oromoon nama tokko qofatu keessa jira. Nama tokko qofatu keessa jira. Hedduun isaanii giruuppii tokko keessaa kan dhufanidha. Giruuppii tokko keessaa kan dhufanidha. Maaliif Oromoo gaafa taatu akka waan ati biyya diigdu akka waan ati guddina biyya sanaa jijjiirama biyya sanaa hin barbaannetti taappellaa sirriitti maxxansaniiti yooti guddachuudhaaf qajeeltu miilla keessa jalaatii fuudhu. Abbootii qabeenyaa hedduu gabaa ala kan godhe caaseffama jirudha. Qaama wal ijaaree jirudha. Qaama wal gurmeessee jirutu biizinesiidhaan akka Oromoon hin guddanne akka hin jijjiiramne wal ijaaraniiti gabaa ala isa gochaa turan. Gabaa ala isa gochaa turan. Kanaaf bulchiinsi jiru Oromoon akka inni biizinesiidhaan jijjiiramu akka inni guddatuuf mijataa fi hin turre. Mijataa fi hin turre. Oromoon qabsaa'aa ture waggoota hedduudhaaf qabsaa'aa ture. Qabsootti jira. Gabrummaa dinagdee itti fe'amaa ture. Gabrummaa dinagdee itti fe'amaa ture. Dura kallattii maan irratti hojjetamaa ture. Boodana garuu sisteema keessa galeeti konstituushinii fayyadamanii heera mootummaa fayyadamanii aangoo qaban fayyadamanii darbee immoo mootummaan biyya bulchaa ture kaampaanota ofiisaa barbaadu construction sector irratti faayinaansiitti dhangalaaseeti industrial sector irratti sektoroota hedduu irratti sektoroota gurguddoo ijoo biyya sanaa ta'anii energy sector irratti mootummaan ofiisaa mootummaan biyya bulchaa ture fakkeenyaaf bara wayyaanee dudduuba fudhan deebinee yoo fudhanne ofiisaaniiti kan isaan kaampaanota kana hundeessaa turan baajeta itti dhangalaasanii liqaa haala salphaa ta'eetiin kennaniifiiti kaampaanonni gurguddaan construction irratti isaan lafa qabatanii dinagdee biyya sanaa road construction yoo fudhattee daandii ijaaruu jechuudha riqaa garagaraa waan hedduu irratti kan dhuunfatee ture qaama tokko ture. Inni kun eenyutu akkas godhaa ture mootummaatu dudduuba ture jechuudha. Mootummaatu dudduuba ture. Hawaasni kun immoo mootummaa faana dorgomuu hin danda'u. Baajeta kan of harkaa qabu, militarii kan of harkaa qabu. Waan hundumtuu kan harkasaa ta'e qaama barbaade tokko ol baasee dinagdeedhaan akka mul'atu gochaa ture. Inni suni sistemaatikiidha. Systematic discrimination jedhama. Mootummaatu ofiisaa uummata kana akka niyyummaa keessatti kufu. Laftisaa kan keenyadha. Lafa keerraa si buqqiseeti ofiisaa dhufee irratti investi godha. Qoodati irratti investi gootee ofii kee jijjiiramtu maatii kee jijjiirtu ormatu dhufee asirraa si kaaseeti qarshii muraasa sii kenneeti ati kadhattuu taatetti fuftaa isaan immoo investara ta'u qe'ee irratti dhufanii. Kanaaf dudduuba deebi'aa jechuudha. Waggoota 20-30 darban irraa kaa'eeti ammas nurratti dagaagee itti fufuudhaaf adeemaa jira. Kun akka inni dhaabbatuudhaaf hojjechuun yeroon isaa ammadha. Dammaquun ammadha. Waan argaa jirru waan uummata miidhu otoo arginuu callisuu nurra hin jiraatu. Kanaan booddee ingaa jechuu barbaachisa. Ingaa jechuutu barbaachisa. Safarikoom kunis waan haaraa miti. Safarikoom qofa kana beeka uummanni nama. Nookiyaan jedhamullee duukaa jira. Nookiyaan neetwoorkii Addis Ababa keessatti diriirsa. Kaampaanii Fiinlaandidha. Huwaaween immoo kaampaanii Chaayinaati. Isaan immoo kaawuntirii saayidii biyyoota Addis Ababa alatti naannoo baadiyaa irratti neetwoorkii diriirsu.
Oromoon achi keessa hin jiru. Oromiyaa keessatti neetwoorkii diriirsu garuu Oromoon achi keessa hin jiru. Addis Ababa keessatti Nookiyaan neetwoorkii diriirsa Safaarikoomiif jechuudha. Oromoon achi keessa hin jiru. Kanaaf kuni maal faana wal qabataa? Tajaajila sii kenninaa malee ati ofii kee uummata keef tajaajila hin kennitu waan jedhamu. Tajaajila sii kenninaa tajaajila nurraa biti malee ofii kee bakka bu'insa fudhattee uummata kee tajaajiluu hin qabdu waan jedhudha jechuudha. Wanti adeemaa jiru. Kan duras deemaa ture ammas deemaa kan jiru. Kanaaf amma jala dhaabbachuu barbaachisa. Ingaa jechuu barbaachisa jechuudha. Kana caalaa boo'aa gabroomne irraa qabeenyi keenya nurraa fudhateera jecha adeemuun nurra hin jiraatu. Yeroo itti uummati keenya dargaggoon keenya dammaqee naannoo isaa to'atu lafa keenya qabeenya keenya irratti fayyadamaa yeroo nuti itti taanu yeroon isaa ammadha jechuudha. Egaa yaada kee irraa hubachuudhaaf akka hin danda'etti duula tibbana deemaa jiru irraa hubachuuf akka hin danda'etti dhiibbaan diinagdee adeemsi kun keessumaa uummata keenya irratti qabaatu gadi fagoo akka ta'edha. Garuu sadarkaa sanatti hubatameera jedhee hin yaadu. Sababni isaas duula kana irratti bifa qindaa'een irratti hirmaatamaa jira wanni jedhu gaaffii mataa isaa danda'e kan uumudha. Garaagarummaa yaadaa darbanii mul'atanis ni jiru. Adeemsi amma ittiin duulamaa jiru kun rakkoo jiru kana furuudhaaf ni danda'a jettee yaadda jijjiirama fiduudhaaf ni danda'a kaampanii kana yookaan adeemsa dhaabbata kanaas haa ta'u dhaabbileetti ofiinsaan dhufanii toora qabsiisuudhaaf ni danda'a jettee yaadda. Tarii ammoo carraadhuma kanaan bifa kan qabachuu qabaa waan jedhu irrattis wanni ati dabaltu yoo jiraate silas wanti tuttuqte jira wanni itti dabaltu yoo jiraate naaf kaasa. Amma waan nuti ilaaluu qabnu miidhaa akkamii akka inni qabu bal'inaan ilaaluu nu barbaachisa. Hubachuun nurra jiraata. Tajaajila telefoonii, deetaa fi intarneetaa qofaa miti jedheera silaa. M-Pesa kan jedhu jira. M-Pesa kan jedhu mobile money transferidha. Kan Keniyaa keessatti 2007 jalqabe. M-Pesaadha. M-ni money yookaan immoo M-ni mobile kan jettudha. Pesa kan jettuun immoo afaan Swahiliitiin money kan jettudha. Mobile money jedheeti Keniyaa keessatti 2007 revolutionii eegaledha. Innis Itoophiyaa keessatti bara kana eegaluuf jedhaa jechuudha. Inni Keniyaa keessatti 2007 eegale Itoophiyaa keessatti eegaluuf jedha. Itoophiyaan Communication Authority duukaa haasa'aa jiru. Haasa'aniiru kan isaan itti deemaa jiranii M-Pesa kan jedhu kanallee laawunchi gochuuf deemu. Laawunchi gochuuf deemu. M-Pesaan kuni mobile money dha. Proclamationii fi regulationii fooyya'utu jira. M-Pesaan kun akka laawunchi ta'uuf Itoophiyaa keessatti mootummaan isa kana haasa'aa jira jechuudha. M-Pesa kana laawunchi akka godhaniif proclamationii fi regulationii ammendi ta'u isa irratti haasa'aniiti. Regulationii kun gaafa ammendi ta'u M-Pesa kana laawunchi godhu. M-Pesaan kun tajaajila akkamii kennaa? Tajaajila qarshii iddoo tokkorraa iddoo tokkotti transfer gootu moobaayiliidhaan jechuudha. Baankii siin barbaachisu. Alternative service akka baankiitti. Qarshii kee as teesseeti moobaayilii kee irraati qaama biraatti asuma teessee immoo deposit gochuu dandeessa, qusachuu dandeessa, kuuchuu dandeessa akkaawuntii irratti. Dabalata immoo biilii kaffalachuu dandeessa. Moobaayilii makee fayyadamtee biilii kaffalachuu dandeessa. Product garaagaraa goods and service garaagaraa illee moobaayilii makeetiin bitachuu dandeessa. Inni gara biraan service akkamii qaba? M-Pesaan kun overdraft waan jedhu jira. Yoo akkaawuntii kee irra baalaansii gahaan hin jiru ta'e goods and service yookaan product tokko bitachuu dandeessa. Meeshaalee garaagaraa bitachuu dandeessa. Yoo akkaawuntiin kee qarshiin qabu ta'e overdraft service sii kenna fayyadamaa ta'uu dandeessa. M-Pesaan kun laawunchi gaafa ta'u gara cashless societytti jijjiiruu danda'a hawaasa biyya sanaa. Hawaasa biyya sanaa baadiyaallee magaalarree kan jiru jechuudha. Baadiyaallee magaalarree kan jiru. Guyyaa tokkotti transakshinii miliyoonaan lakkaa'amudha kan isaan gaggeessuuf deeman. Kan isaan gaggeessuuf deeman. Komishiniin achirraati argamu eenyuuf galaa dhaqee jechuudha. Qaamota amma maneejara irra jiran, qaamota amma hoggansa irra jiran, qaamota amma ajentii ta'anii bobba'antu miliyoonaan transakshinii Oromiyaa keessatti gaggeeffamu kana to'atee of jala galchuuf adeemaa jira jechuudha. Ati transakshinii kana gaggeessitaa, hin quusattaa, hin transfer gootaa, eenyutu irraa fayyadamaa? Qaama biraatu irraa fayyadamaa jechuudha. Qaama biraatu irraa fayyadamaa jechuudha.
karaa kana biizinesiin ooneroonni keenyi tiraansaakshinii gaggeessu fayyadamaan ta'anii jechuudha. Kanaaf baay'ee diip kan ta'e impaaktiin isaa jechuudha lakkaa'amuu hin danda'u. Uummata keenya irratti kan inni qabaatu jechuudha. Kanaaf kaampaayiniin amma jalqabe kuni akka faayidaan namoota tokko lamaa tuqeetti akka namoonni tokko lama carraa hojii carraa qacarrii dhabaniitti herregamuu hin qabu. Akka namni dhuunfaa tokko biizinesii duukaa hojjechuuf jedhee appilaayi godhee appilikeeshinii isaa rijeekti godhaniitti herreguun hin jiraatu. Kan tuqamaa jiru faayidaa saba bal'aa kanaati. Kan tuqamaa jiru faayidaa xiqqaadhaa hanga guddaatti uummata Oromoo bal'aa kanaati. Akka kanaatti impaaktiin isaa baay'ee bal'aa akka ta'etti uummati keenya hubatee kaampaayiniin amma jalqabe kun jalqabbii gaariidha jedhee yaadaan. Jalqabbii gaariidha. Maaliif uummanni odeeffannoo gahaa akka qabaatu kaampaaniin kun akka inni aadaa Oromoo dhiibuuf deemu akka inni afaan Oromoo dhiibuuf deemu uummanni gamanumaan kaasee hubatee hubannoo argatee jira jechuudha. Akka biizinesiin Oromoo moggeeffamaa jiran akka ijoolleen Oromoo rakkattee barattee otoo ogummaa qabdu otoo dandeettii qabdu akka isaan dhiibamaa jiranii uummanni Oromoo hubannoo argatee jira jechuudha. Kan biyya keessa jiru kan biyya alaa jiru. Kuni jalqabbii gaariidha. Garuu kaampaanii kana of duuba deebisuudhaa fi gahaa ta'uu dhiisuu danda'a akka yaadutti. Gahaa ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif gahaa ta'uu dhiisuu danda'a? Namoonni muraasni achi keessa jiran akka waan Oromoon achi keessatti qacaramee jiru fakkaatanii as bahuu danda'u. Fakkeessuu danda'u namootni muraasni jechuudha. Namni keessaan naquun nameeru jira naatiin fakkeenyaaf maqaa isaa dha'uun barbaadu. Namoonni Caalaa jedhamnu Gammachuu jedhamnu achi keessa jirra maaliif poostii gootafa namoonni na jedhaniira hin jiru. Akkasitti fudhatamuu hin qabu. Namoonni muraasni achi keessa jiran faayidaan isaanii hin tuqamu taafanii garuu kaampaaniin kuni recruitment processiin isaa inclusive akka hin taane uummanni keenya hubateera. Ijoolleen keenya akka isaan sababa eenyummaa isaaniif dudduuba bu'an hubannoo ga'anii argameera. Inni kun waan gaariidha. Garuu akka inni bu'aa qabeessa ta'uuf akka yaadutti seera jiru fayyadamuun gaariidha. Karaa seeraa itti deemuun gaariidha jedhee yaada. Caasaa mootummaa jiru itti fayyadamuudhaan dhiibbaa irratti gochuun gaariidha. Dhiibbaa irratti gochuun gaariidha. Yoo sanarraan hin sirraa'u ta'e garuu heeyyama mootummaa qaba malee kaampaaniin kun social licensing hin qabu. Kaampaaniin tokko profitable ta'uudhaaf kaampaaniin tokko success ta'uudhaaf maal isa barbaachisa? Social licensing isa barbaachisa. Hawaasa keessatti hojjettee profitable ta'uufati heeyyama hawaasa tokko argachuu qabda. Hawaasni sun ofitti si fudhachuu danda'uu qaba. Production kaampaanii kana gaariidha. Tajaajilli kaampaanii kana gaariidha. Kaampaaniin kun na fayyade jedhee namni maal gochuu qaba? Ofitti fudhachuu danda'uu qaba. Hawaasni ofitti hin fudhanne taanaan kaampaaniin kun inchi tokkoyyuu fuulduratti socho'uu hin danda'u. Eessayyuu ga'uu hin danda'u. Maaliif kaampaaniin kun irratti jalqabeera maqaan isaa badaa jira ganamumaan kaaseeyyuu. Fakkeenya wansi kaas Safaariikoom kun Indiyaa keessatti, Roomaaniyaa keessatti kasareetudha kan inni ba'eeru. Kasaara guddaan isa quunnameeti 2015 hanga 2017tti Roomaaniyaa, Albaaniyaa fi Indiyaa keessa ture kaampaaniin kun. Kaampaaniin kun achi keessatti fudhatama waan dhabee fi kuyiit godhee ba'e hojii dhaabeeti deddeebi'e as deebi'e gara East Afrikaatti gara Baha Afrikaatti deebi'ee jechuudha. Amma beeziinsaa Tanzaaniyaa keessa Democratic Republic of Congo dabalataan South Africa keessa jira, Keniyaa jira, ammoo Itoophiyaa keessatti banaa jira. Kanaaf kaampaanii guddina irra jirudha. Kaampaaniin kuniyyuu uummata kana faallessee akka kanaatti itti fufaa yaada jedhuun qabu. Garuu yoo isaan didanii itti deemanii murtoo garaagaraa qopheeffachuun gaarii ta'a. Isteeppiin xaanu maal ta'uu qaba kan jedhu. Yoo isaan amma deebisuu dhiisanii cal jedhanii junuunfatanii itti fufanii Oromiyaa keessatti caasaa mootummaa isaa ta'uu aktivistoota garaagaraa rogeeyyii Oromoo hundumaa fayyadamuudhaan hunduu neetwoorkii ijaarratee jechuudha. Akka isaan Oromiyaa keessatti shaap seenterii tokko iyyuu banachuu akka hin dandeenye gochuu akka isaan achi keessatti socho'uu hin dandeenye karaa seera qabeessaatiin gochuun gaarii ta'a. Dhiibbaa irratti gochuun gaariidha. Yeroon dhiibbaa irratti gochuu jedhu karaa seera qabeessaa ta'uu danda'u qaba. Maaliif foreign direct investmentiin biyya tokko keessa gaafa seenu naannoon tokko maqaa gaarii qabaachuu qaba. Biyyi suni nagaa ta'uu qaba. Maqaan hawaasa sanaa gaarii ta'uun irra jiraata. Qaamonni nu morman qaamonni fayyadamuu uummata Oromoo hin barbaanne akka Oromoon nagaan jaallanneetti akka Oromoon
foreign direct investment naannoo sana keessatti hin dhufne akka barbaadutti dhiyeessuu yaaluu danda'uu danda'a. Kanaaf of eeggannoodhaan socho'uun nurra jiraata. Kuni carraa guddaadha biyya sanatti. Safaariikoom biyya sana seenuun multinational company akkasii biyya sanatti dhufuun carraa gaariidha, carraa guddaadha. Garuu itti fayyadamuu danda'uu qabna. Legit question qabna jechuudha. Legit question nuti qabnu afaan keenyaan tajaajila argachuu qabna. Resource naannoo keenya keessa jiru irratti uummati keenya fayyadamaa ta'uu danda'uu qaba kan jedhudha. Amma kun akka buddeena bilchaatee qophaa'ee ijoollee keef kennuu dhiiftee dabarsitee ormaaf kennituuti. Yoo xiqqaates yoo guddates bulchitoonni sadarkaa garaagaraa irra jiran amma IMXdhaan gurmeessuudhaa fi hojii qabsiisuudhaa fi waan garaagaraa tattaafatu. Garuu miliyeenaan kan lakkaa'amu ijoolleen Oromoo godaa keessa yaa'aa deemu. Godaa keessa jiru hojiin qabanii magaala keessa yaa'u. Qooda warra kana faana mataa dhukkubsatan mootummaan iyyuu atattamaan waan qophaa'aa kana waan bilchaataa kana itti fayyadamuu danda'uu qaba carraa akkasiitti. Carraan akkasiin argamu ammaffaa deebi'ee. Carraa kanatti fayyadamanii dhiibbaa irratti gochuu danda'uu qabu warri mootummaa yaada jedhuun qaba. Uummati keenyis qophaa'uu danda'uu qaba. Yoo isaan didaniitti deeman nutis jabaannee dinnee mormuu haga dhumaatti haga jilbeeffatutti itti deemuu nurra jiraata. Akka Itiyoo Telekoom eeyyamuu nurra hin jiraatu. Waggoota 50 darbeef uummata keenyatti taphachaa ture, ijoollee keenyatti taphachaa ture dhaabbanni sun. Ijoolleen keenya ol siquu hin danda'an, ol guddachuu hin danda'an, gad ittifamaa turan. Kunis akkasumatti nu eeggata jechuudha. Ijoolleen keenya dandeettii qabu. Software engineering baratanii, IT baratanii, computer science baratanii, business garaagaraa baratanii ga'umsa qabu. Ijoollee taphi ta'antu jira. Potential gurguddaa kan qaban biyya sana gaggeessuu kan danda'an, kaampaanii idil addunyaa baay'ee keessatti hojjetanii bu'aa qabeessa ta'uu kan danda'an ijoollee hedduutu jira. Kanaaf akka waan qualification ijoolleen keenya hin qabneetti illee kan odeeffamu jira. Akka kanaatti kan isaan odeessan jira. Kanaaf kaampeenii kana itti fufuun gaariidha. Akka yaadame bu'aa qabeessa ta'uu baate ammas alternative waan ta'e qabaannee of qopheessuu gaariidha. Tole amma kalmaa wal qabatee tarii duulli tibbana gaggeeffamaa jiru kun bu'aan inni argamsiise wanti sitti mul'ata jira. Ammoo tarii iddoo tokko tokkotti barjaa ofii afaan Oromoodhaan maxxansuu maal kun ergasii wantoonni eegalaman tokko wanti gara miidiyaalee marsaalee hawaasaa kanarraa argaa jirus ni jira. Kanaan sossobamanii dhaabbachuun wayis immoo ni mul'ata akka gaafa jalqabaa eegalamee miti tibbanuma yoo ilaalle adeemsi duulli kun ittiin deemaa jiru. Haga maaliitti itti fufuutu irra jiraata jettee yaaddaa kana keessatti qaamoleen adda durummaadhaan qooda fudhachuu qabu jettullee yoo jiraate tarii wantooti atitti dabalaan kaastu yoo jiraate carraansii kenna. Akka gaafa jalqabamee ta'uu dhiisuu danda'a. Namoonni kaampaanii kana jalqabanii namoota muraasa ta'aniyyuu amma namoota hedduu ta'aniiru. Miseensota hedduu ta'aniiru. Akka sabaatti sadarkaa uummataarra gaheera jedhee yaadama. Sadarkaa uummataarra gaheera jedhee yaada. Bu'aa qabeessa ta'eera ammatti kan jedhu akka nu hubadhetti kaampaanii sana keessatti yaaddoo guddaa uumeera. Kaampaanii sana keessatti yaaddoo guddaa uumeera. Biyya Itoophiyaa keessatti biyya miliyoona 112 qabdu kana keessatti persentiin 50 miliyoonni 50 60 yoo sirratti gungume sirratti ka'e hammam akkasii yaaddessuu danda'u. Maaliif kaampaaniin sun piroofiitiidhaafidha kan inni achi jiru jalqaba irratti bu'aa buufachuudha. Kaampaanii sana guddisuudha kaayyoon isaanii hangafaa jechuudha. Kaayyoon isaanii hangafaa. Isa kana immoo fiixaan baasuudhaaf uummata Oromoo qabachuu qabu. Uummata Oromoo qabachuu qabu. Amma kan isaan hubatanii jiranii uummanni Oromoo akka piroodaaktii isaanii fayyadamuudhaaf hin deemne servisii isaan dhiyeessanii harkaa bituuf akka hin deemne hubataniiru. Hubataniiru yoo xiqqaate jechuudha. Kaampaaniin kun kana hubate jechuun ofiisaaf jedhee mataasaaf jedhee murtoonni fudhataa jedhee yaada akka ogeessa dinagdee tokkotti. Yoo piroofiitii sana argachuudhaaf kan yaadan ta'e biizinasii isaanii guddifachuu kan yaadan yoo ta'e. Garuu wantoota xixiqqoo nuti argineerru jira. Fakkeenyaaf barjaa Adaamaa keessa jiru buqqisaniiru kan afaan Amaaraa fi afaan Ingiliffaa qofaatiin maxxanfamee ture haguuganiiru kaasaniiru. Akkasumas immoo namoota muraasa bilbilanii waamuu jalqabaniiru. Odeeffannoon jedhu jira. Fakkeenyaaf namoota dura rijeekti godhanillee namoota dura
hin waamamnellee karaa Itiyoo Jaapsii jechuudha. Itiyoo Jaapsiidha kana hundumaa recruitment processii keessa kan ture. Kana hundumaa processii kana hundumaa kan Oromoon keessaati akka exclude ta'u kan godhaa ture isaanidha. Network isaanii fayyadamanii kan isaan hojjetan. Isaan deebisanii maal gochaa jiru? Ijoollee muraasa waamaa jiru. Maaliif fakkeessiidhaaf jechuudha. Malee jijjiirama qabatamaatti fiduudhaaf ta'uu dhiisu mala. Kanaaf wantoota xiqqoo akkasiidhaan shawwadamuun nurra hin jiraatu. Wantoota sasalphaa akkas deemanii ilaallee dudduuba deebi'uun nurra hin jiraatu. Kanaaf amma qaamni itti gaafatamummaa kallattiidhaan fudhatu akka yaadutti caasaa mootummaati jedhee yaadan kana salphaatti kan sirreessuu danda'u. Fakkeenyaaf yeroo isaanii magaalota Oromiyaa irratti shaappii banachuu dhaqanii ajantiin gaafa qaama mootummaa naannoo sana jiru dubbisu ulaagaa isaanirraa barbaachisu otoo gaafatanii achitti isaan dhaabuu danda'u. Fakkeenyaaf Safaricom kun magaalota 25 irrattidha. Bara 2022 hanga 23 kan isaan jalqabuuf jedhan. Magaalli jalqabaa Diree Dhawaadha. Lammaffaan magaala Finfinneeti. Warreen kaan 23 jiru. Magaalota 25 kanan keessaati magaalonni baay'een isaanii Oromiyaa keessa ta'u. Yeroo isaan tajaajila kana magaalota kanarratti jalqabuuf dhiyeeffatan deemanii caasaan mootummaa sadarkaa garaagaraa irra jiru yoo dhaaban gaarii ta'a. Ulaagaa barbaachisu lafa kaa'anii fi yoo gaafatan yoo itti deeman salphaatti dhiibbaa gochuu danda'u jedhee yaada. Karaa seera qabeessaa otoo gara uummanni mormii dhageessuutti otoo hin deemiin gara kampeenii sadarkaa xaanutti otoo hin ce'in mootummaan otoo caasaa qabu fayyadamee otoo dhaabanii gaarii ta'a. Darbee immoo iyyuu odeet gochisiisuun gaariidha. Odeetti ta'uu qaba. Namoonni achi keessatti qacaramanii jiran kun eenyudha? Oromiyaa irratti immoo ejentii eessaa dhufeetudha kan inni ejentii ta'u Oromiyaa irratti. Ejentii kan ta'uu danda'an Oromiyaa keessa hedduu jiru. Isaan dorgomanii darbanii Oromiyaa dhuunfatanii ofii isaanii hojjechuu danda'uu qabu. Ejentii naannoo biraa irraatii ergamee Oromiyaa irratti saba ejentii of jalatti qacaree isaan booddee shooppii banee Oromootti gurguruu jiraachuu qabu. Oromoon ofii isaa ejentii ta'uu danda'a. Saba ejentii ta'uu danda'a. Shooppii mataa isaa banee productive service kana uummata isaaf dhiyeessuu danda'a. Oromoon gahumsa qaba. Namoonni hedduun jiru. Kanaaf iyyuu ejentoonni kun irra deebi'amee recruitment processing kun akka inni odeet ta'u karaa seeraa otootti adeemamee gaariidha. Seera qabeessaan itti adeemamee odeet yoo ta'e isaan booddee recruitment processing kun seera qabeessa miti erga jedhamee yoo bira ga'ame reject ta'uu danda'uu qaba. Namoota hoggansarra jiran akka jirutti yoo ilaaltu namoota 300 achi keessaatti barbaadeen argitu kan Oromoo kan gaaffii Oromoo dhaga'uu danda'u, kan afaan Oromoo dhaga'uu danda'u, kan gaaffii dhiyeeffattu miidhama uummata kanaa kan dhaga'uu danda'u tokkoyyuu achi keessa hin jiru. Kanaaf caasaa mootummaa yoo fayyadaman gaarii jedhee yaada. Darbee immoo rogeeyyiin Oromoo hundumtiyyuu aktivistoonni garaagaraa uummati keenya dargaggoonni Oromoo neetwoorkii ijaarratanii karaa seera qabeessaan kaampaanii kana dura dhaabbachuun gaariidha. Otooti hojii dhabdee karaa irra deemtu ormi immoo iddoo biraatii fe'amee dhufee dhimmatti hojii argatuuf hin jiru magaalaa kee keessatti biyya kee keessatti. Kun seerri biyya kamiyyuu hin eeyyamu. Seerri naannoo Oromiyaa maal jedha? Heerri mootummaa naannoo Oromiyaa maal jedha? Dursi dhalataa naannoo Oromiyaa keessa jiruuf carraan kennamuufii qabaata. Dursi kennamuufii qaba. Risoorsii naannoo tokkotti fayyadamuufi nama naannoo sanaa fayyadamaa taasisuu danda'uu qaba jalqabarratti. Soosaayitii naannoo sanaa fayyadamaa taasisuu danda'uu qaba. Kanaaf akkasitti yoo itti deemne jijjiirama barbaanne fiduu dandeenya jedhee yaada. Tole akkuma deebis qophii keenya gara goolabuutti fidaate kanan jiru. Tarii egaa dhumarratti amma duulli kun yookaan adeemsi tibbana deemaa jiru kun ammam dhaabbata Safaricom jedhamu irratti kan fuulleffatu ta'us rakkoon kun dhaabbata kana keessa qofa akka hin jirredha irra deddeebiidhaan asumtiyyuu wanti kaasaa turtani jira. Dhaabbilee kanneen akka Itiyoo Telekoom, Daandii Qilleensa Itoophiyaa, Baankii Biyyoolessaa akkasumas dhaabbileen mootummaa federaalaa jalatti bulan hedduun illee rakkoo kana keessa jiraachuu isaaniidha kan himamu.
garee tokkoo fi fayyadamummaa diinagdee akkasumas carraa hojii mirkaneessaa isa kaan fayyadamummaa diinagdee irraa moggeessuu carraa hojii irraa moggeessuun kun bal'inaan kan keessatti mul'atu ta'utu himama. Waa'ee isaan kanaa wanti jettu ni jira tarii dhaamsi immoo kanaa wal qabatee dabarsitus yoo jiraate carraa xumuraa siif kenne asuma irratti haa goolamnu marii keenya. Eeyyen dhaabbilee mootummaa federaalaa yoo fudhatte akka jiranitti Oromoon keessa jiru jechuu dandeessa. Fakkeenyaaf dhaabbilee baankota fakkeenyaaf development baankii fudhachuu dandeessa, national baankii biyyaalessaa kana fudhachuu dandeessa. Achi darbee immoo waajjira ministeerotaa fudhachuu dandeessa. Waajjira muummee ministeeraas fudhachuu dandeessa. Achi gadi dhufee immoo NGO biyya sana keessa jiranitti Oromoon keessa hin jiru. Maaliif lafa faayidaan jirtu hundumaa keessaatti Oromoon qopheeffamee jira. Adda baafamee jira. Akka inni hin fayyadamne. Maaliif adamma yoo achi keessa galte kaffaltii gaarii jira yoo ta'e iddoo sana gara maatii keetti dhufa. Maatiin kee fayyadamaa ta'a. Yeroo sana maal ta'a? Weeldiin qabeenyi gara maatii keetti filoo godhaa jechuudha. Maatii Oromootu jijjiiramaa jechuudha. Inni kun dhaabbileen federaalaa kan isaanii Oromoo akkan achi keessa hin galle akka meeshaatti itti fayyadaman afaanidha. Gaafa ati appilaayi gootu jalqaba irratti maal si gaafatu afaan hojii mana mootummaa kanaa afaan Amaaraati. Afaan Amaaraa hin dandeessu yoo ta'e dandeetti akkamiyyuu yoo qabaatte achumatti kuftaa jechuudha. Dandeetti qabda, ogummaa qabda, jijjiirama fiduu dandeessa biyya keeti garuu afaan sana hin dandeessu waan ta'eef maal si godhu dudduuba si deebisu. Afaan qofaa immoo miti maqaama keeyyuu ilaalanii akka ati waajjira federaalaa kanatti hin qacaramne akka ati ol hin seenne maqaa kee ilaalanii yeroo isaan si deebisan jira. Inni kun ammas qabsoo cimaa barbaachisa. Ammas hidhatanii jabaatanii falmuu barbaachisa. Dhiibbatanii itti ol seenuu barbaachisa. Kan hundumaa caalaan ajaa'iboonaani international organization yoo fudhatte, World Bank yoo fudhatte, IMF yoo fudhatte kan oofisii biyya sana keessaa qabanii, US Embassy kana fudhachuu dandeessa. Silarree kaaseera. Akka jiranitti kaampaanonni kuni, organizationonni kuni namoota dura achi keessa guutantu recommendationidhaan wal waamu. Recommend godhuu nama tokko fidanii galchatan. Recommend godhuu nama biraa fidanii galchatan. Kaampaanii tokko keessa, organizationii tokko keessa diversitiin hin jiru yoo ta'e akkuma jirutti diversity malee itti fufaa jechuudha. Yoo diversitiin keessa jiraate immoo diversity attracts diversity waan jedhamu jira. Yoo garaagara qaamonni garaagaraa ta'anii afaan garaagaraa kan dubbatanii saboonni garaagaraa organizationii tokko keessa yoo jiraatanii akkasuma diversify warreen ta'an harkisa ofitti. Yoo qaama tokkoon dhuunfatamee jira ta'e garuu qaamuma dura achi keessa jirutu namoota isatti siqan namoota afaan isaa dubbatan ol galchachaa itti fufaa jechuudha. Ol galchachaa itti dabalachaa itti fufa. Kanaaf as keessatti Oromoon dhaabbilee federaalaa keessatti NGO biyya sanaa keessatti hin jiru jechuun inuma nama dandeessisu. Hin jiru. Ani iddoo garaagaraatti interview godheera. Iddoo garaagaraatti appilaayi gochaan ture. Garuu maqaa sana baattee ati afaan sana dubbachaa probability ati organizationii $3,000, $4,000, $5,000 kaffalan kana galtuu hin jiru. Dhugaa dubbachuu fi miindaan biyya sana keessatti NGO'n kaffalanii $3,300, $5,000. Oromoon isa kana yoo argate fayyadamaa ta'a, maatii isaa jijjiiramaa, hawaasa isaa jijjiiruu danda'a. Akkati kan argate hawaasa keen jijjiirre, maatii keen jijjiirre irraa si ittisuu, irraati dudduuba si deebisuu jechuudha. Kanaaf Oromoon faayidaa kanarraati dhiibamee jira. Dhaabbilee kanarratti dhiibbaa gochuu, dhaabbilee kanarratti wal ijaaranii irratti hojjechuu, darbee immoo kaampaanii Oromoo bakka bu'uu danda'an fakkeenyaaf Itiyoo Jobs waan jedhamu kuni recruitmentiin karaa isaa gaggeeffamu. Kan mataa keenyaa hundeeffachuu, kan Oromoo dhagahuu danda'u, kan Oromoo bakka bu'uu danda'u, kan Oromoo support gochuu danda'u alternative organizationii qabaachuu nurra jiraata. Yeroo hundumaa dhaabbata kanatti akkas nu godhee, dhaabbata kanatti akkas nu godhee jechaa komee dhiyeessaa ooluurra of qopheessuu nurra jiraata. Of ijaarree economic revolution warraaqsa dinagdee jabaa gaggeessinee gama dinagdeedhaan empowered ta'uu nurra jiraata nutis. Haga yoomiitti
abaluutti akkasna godhee, saba kanatti akkasna godhee, kaampaanii kanatti akkasna godhee jecha hafuun nurra hin jiraatu. Biizinesiin Oromoo maal ta'uu qaba? Daayiversifaayi ta'uu qaba. Biizinesii seektaroota garaagaraa irratti, barnoota qofaa irratti ta'uu qabu, industirii irratti, konistirakshin seektarii irratti, faayinaansii irratti dhaabbilee roobasti ta'anii hundeeffannee of danda'uutu nurra jiraata. Gara of danda'uutti adeemuutu nurra jiraata. Kaampaanota kana chaalenjii warra godhan, kaampaanota warra nu dhiiban, warra nu cunqursan kana cinaa dhaabbatanii saba Oromoo bakka bu'anii mirga Oromoodhaaf kan falman, dinagdee Oromoo bakka bu'anii kan falman kana hundeessuutu nurra jiraata. Mana maxxansaa garaagaraa, advertisement kaampaanii warreen kun barbaachisoodha. Kanaaf komee qofaa dhiyeessuu nurra jiraatu dargaggoonni keenyi beekumsa isaaniitti cimachuu, of ijaaruu, barachuu, upgrade of gochaa adeemuu, warreen biizinesii hundeessuu danda'an immoo biizinesii uummata kana fayyaduu danda'u hundeessanii itti adeemuun gaarii ta'a. Tole akkuma deebis keessummaa koo taatee irra deebiidhaan argamuudhaan yeroo bal'aa waan nuuf qooddeef guddaa galatoomii ulfaadhu siin jenna. Hayyee isinillee baay'ee galatoomaa ulfaadha. Yee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork keessumaa adeemsa Safaariikoom yeroo ammaa itti jiruun wal qabatee duula tibbanaa dhaabbaticha irratti geggeeffamaa jiru. Akkasumas rakkoolee jiran irratti bal'inaan kan ittiin mari'anne qophiin sona dinagdee keenya har'aa asuma irratti xumurra. Qophii kanaan kaadhimamaa PhD kuma deebis Taammiruu Gammachuu kallattiidhaan affeeruudhaan yaada ogummaa isaatii akkasumas adeemsa duula dhaabbata Safaariikoom irratti deemaa jiruun wal qabatee adeemsota hordofuudhaaf qabnu irratti kan inni irratti yaada nuuf qoode asirratti xumurraa torban mata duree birootiin kan walitti deebinu ta'a. Qopheessaan qophii ani Hunang Gidaan ture. Isinis waan waliin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isin jedha. Torban gaariin isiniif hawwa.